shama akam jirtu kabajamtoota daawwattoota oromiyaa miidiyaa neetwork oduu ijoo sa'a kanaaf qabnuun isinitti hima. Godina Shawaa Bahaa Aanaa Busatiitti waraanni piippiin horsiisaan bultoota hawaasa Karrayyuu irraa nama tokko yoo ajjeesu afur achi buuteen isaanii dhabamu jiraattonni himanii jiru. Horsiisaan bultoota hawaasa Karrayyuu sababa hongee bonaatiif aanaa Fantaallee irraa gara aanaa Busatiitti godaanantu waraana mootummaatiin hiraarfamaa jiraattonni. Kamisa dabre waraanni mootummaa ijoollee afur horii eegan bakka hora odaa jaamutti itti dhufuun deema bakka waboon jiru nu geessaa jechuun maatii irraa fageessanii lubbuun nama tokko galaafachuun afur hanga ammaatti eessa akka geessan wanti beekamu hin jiru jaani jiraattonni yaada isaanii Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif kennan. Ijoolleen kun hundi isaanii umriin isaanii 15 hanga 17 kan hin caalle tahootu ibsame. Godina Shawaa Lixaa Aanaa Iluu Galaanitti waraanni bilxiginnaa namoota nagaa shan kaleessa bakka tokkotti ajjeesuun dhaga'ame. Namoonni nagaa kunneen ganda Irgoo Washaamoo keessatti waboo deeggartuu jedhamuun ajjeefamu jiraattotaatu OMNitti hime. Namootni ajjeefaman Jabeessaa Likkisaa, Fiqaaduu Xaasoo, Dhugaasaa Taayyee, Lalisaa Barsiisaa fi Lalisaa Yiggazuu kan jedhaman tahuu jiraattonni himanii jiru. Namoonni Boddoosaa Likkisaa fi Korree Nagarii jedhaman immoo rasaasaan rukutamanii du'aa fi jireenya gidduutti akka argamantu ibsame. Kanneen manneen jalaa gubates danuudhaa jaameeti jira. Godina Wallagga Bahaa Aanaa Kiiramuu ganda guddinaa jireenyaatti haleellaa humnoonni shororkeessitoota Amaaraa dhaqqabsiisaniin lubbuun dubartoota 3 dabruu fi namoonni gareen madaa'u jiraattonni himani. Jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif yaada isaanii kennan haleellaa humnoota shororkeessitoota Amaaraa bifa haaraan bananiin maasaa qonnaarra oolanii galaa osoo jiranuu dubartootiin 3 ajjeefamuu himani. Namoonni hedduun birootis madaa'uu himani jiraattonni. Godinaalee Wallagga Bahaa fi Horroo Guduruu Wallaggaatti humnoonni shororkeessitoota Amaaraa haleellaa irra deddeebiin raawwataa jiraniin lubbuun namoota hedduu dabruu ragaaleen ni mul'isu. Godina Harargee Bahaa Aanaa Gooroo guutuutti daballoonni mootummaa fi humnoonni tikaa waliin ta'uun dargaggoota gara mooraa leenjii waraanaa geessaa jiru jaame. Akka jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif yaada isaanii kennan himanitti daballoonni mootummaa 7 dura waraanni kaabaa irra deebiin banamuuf jira waan ta'eef dargaggoota keessan leenjiif qopheessuu qabdu jechuun hawaasa dararaa turani. Yeroo ammaa immoo dargaggoota baay'ee kaan hojiif isin barbaanna jechuun gowwoomsanii kaan dirqiin walitti qabanii fe'aa jiruu jaani. Gama birootiin dararaan humnoonni tikaa mootummaa qabata waraana bilisummaa Oromoo wajjin hidhata qabduutiin dargaggoota aanichaa fi hawaasa irratti raawwataa jiran hammaachuu himatu jiraattonni. Qaala'insi jireenyaa lammiilee Itoophiyaa akkaan qoraa jiru yeroo gabaabaa keessatti fooyya'uu hin danda'uu jaani aangaa'onni mootummaa fi ogeeyyiin diinagdee BBC'n dubbisee qaala'insi jireenyaa Itoophiyaa keessa jirtu yeroo gabaabaa keessatti falaa argachuu danda'a jedhanii dubbachuun gowwoomsuu ta'aa jiru. Ogeeyyiiwwan gariin ammoo mootummaan tarkaanfiilee ijoo yoo fudhatee dafee wayyaa'uu danda'aa jiru. Kunis sababoota ijoo rakkoo kanaa adda baasu wajjin akka wal qabatutu dubbatama. Oomishni qonnaa midhaan dheedhii kan indaastirii keessaa bahu kuduraa fi muduraan hanga dhibbeentaa dhibbaa dabalee jira kan jiran ogeessi dinagdee guutuu teessoo jireenyi biyya kanaa kan itti hin ulfaanne yoo jiraate dhibbeentaa 5 hin caaluu jiru. Mootummaan Tigraay mootummaa federaalaa wajjin dhoksaan marii taasisaa akka jiru gabaafame. Akka Suudaan poosti gabaasetti mootummaa federaalaa fi adda bilisummaa uummata Tigraay gidduutti xalayaa nagaa wal jijjiiruun dhoksaan taasifameeti jira. Qondaala olaanaa mootummaa Tigraay tokkootu natti himee kan jedhe gabaasni Suudaan poosti kun xalayaan fedhii marii nageenyaa ibsuu karaa bakka bu'aa dhimma alaa Tigraayin mootummaa federaalaatiif ergameeti jira. Mariin nagaa gareewwan lamaan gidduutti ifaan jalqabamuu baatus karaa al-kallattiitiin marii taasisaa jiraachuu isaanii gabaasaaleen mul'isan bahaa kan jiran yommuu ta'u mootummaan federaalaa haaldureewwan finciltoonni dhiyeessan kufaa taasisuu isaa gabaasaa kana keessatti eerameeti jira.
dubbihimaan mootummaa Tigraay Geetaachoo Raddaa humna ittisa Tigraay fi humna waraana Eertiraa gidduutti tibbana lolli jabaan adeemsifamuu ibsani. Sanbataa fi Dilbata dabre lolli cimaan karaa Shiraarootiin humnoota lamaan gidduutti adeemsifamuun wiixata kaleessaa karaa fuula Tiwiitariitiin kan ibsan qondaalli olaanaan Tigraay Geetaachoo Raddaa humnoota Eertiraa irra miidhaa dhaqqabsiisuu ibsani. Kutaa waraanaa Eertiraa 57ffaa fi 21ffaa haleellaa humnoota Tigraay irratti fudhatus qondaalli kun ibseeti jira. Himannaa dubbihimaa mootummaa Tigraay kanaaf deebii kan laate dubbihimaan mootummaa federaalaa Dr. Laggasaa Tulluu TPLF ofii haleellaa raawwatee himannaa dhageessisaa jira jaani. Ijoo keenya xumuraatiin lammiileen Itoophiyaa biyya Saawud Arabiyaa jiraatan haalli jiruu fi jireenya garmalee hammaachuun rakkoo garaagaraatiif saaxilamaa jiraa jirani. Akka namoonni OMN dubbisee himanitti lammiilee seeraan biyyattii keessa jiranis ta'ee kanneen seeraan ala biyyattii seenanii manneen hidhaa keessatti rakkachaa jiran maallaqa kafalanii akka galan godhamaa jiraa jiru. Kanneen maallaqa gaafataman hin qabne rakkina fedhe qabaatanis dhimmi isaanii lafarra harkifamuun hanga abdii murannaatti lammiilee oofaa jiraachuu lammiileen kunneen ni dubbatu. Akkaatuma kanaan guyyaa kaleessaa lammiilee kanneen keessaa shamarreen dhukkubsattuun takka gara biyyaa galuuf imbaasii deddeebi'uun na dhukkubaa jiraa na galchaa jechuun erga akkaataa itti galtu dhabdee booda balbala imbaasii irratti of rarraaftee lubbuun ishii dabru namoonni yaadanuuf kennan himaniiti jiru. Tolee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii oduun ijoon sa'a kanaaf qabanne isaan gammaatti daawwachaa turtan kana fakkaata babal'inni oduu kanneenii oduu keenya idilee galgalaa keessatti isiniif dhiyaata. Gama kiyyaan nagaatti isiniin jechaa qophii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii tanneen hafanii waliin turtii gaarii.